Of wareegna nuti Islaamaaf warra Gaza, dhiigni jiige lafeen cabe burkutaa'ee fiduufiisa. Yaa Aqsaa koo, haqa qabda, addunyaarraa hunda keenya dhukkubsaannee, Muslimoonni kan dhihoodhaa fi fageenya. Wasiyaadha kan Rasuula akka eegnuuf wareegamne, daa'immaaniif goota hedduu dirree Gaazaa keessa dhaabne. Anaa caabuu yaa lafeeko, kichuun bartii barbadaa'e, amma dhufa nasri Rabbi, dukkanni kun goobanaa'e.